Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Obboleewwan Islaamaa, akkam jirtu? Inshaallah har'a dhiifamaa wajjiniini appilikeeshina bareedaa iddoo bareedaa ta'e tokko isinitti agarsiisuu barbaadeetanii. Akkuma beekamu waan ofii jaallannu obboleewwan keenyaa jaallachuu amantaa keenyatu nu ajaja. Inshaallah appilikeeshina sana hedduu fayyada, keessa seennee gadi buufanna. Play Store keessaa argama, bakka biraa miti. Kunoo Awqaat Salaat jedha. Kana jechuudha kan jalqabarra jiru kana. Inshaallah akkasitti gadi buuseetiin jira. Inshaallah mee keessa seennee waan appilikeeshinni kun of keessatti qabu waliin ilaalla. Waan hedduu of keessaa qaba waan ta'eef. Appilikeeshinichi V Muslim jedha. Akkuma jalqaba irratti arginu appilikeeshinni kun waa hedduudha kan inni of keessaa qabu jedhee jira. Asirratti kaalandarii qaba, sa'atii qaba, waa hedduudha kan inni qabu. Inshaallah Qur'aana, tasbiih, du'aayii, adkaara, hadiisa, qiblaa, gaaffiif deebii adda addaaf more jennee immoo waan hedduu argina. Inshaallah booda irra waliin ilaalla. Mee Qur'aana ilaalla jalqaba irratti. Qur'aana irra yeroo ilaalle juuza 30 qabaa jechuudha. Juuza 30 qaba. Kunoo 114 haga xumuraatti jira jechuudha. Mee jalqabarraa ilaalla. Suuratul Faatihaa bifa kanaan jira, barreeffamaan jira jechuudha. Sagaleedhaan illee waliin qara'uu ni dandeenya. As keessa seennee laayitii isaa, hurufa isaa dabaluuf hir'isuu illee ni dandeenya. As keessa illee seennee jijjiirrachuu ni dandeenya. Akkamitti waliin qaraana? Kun audiyootu jira. Audiyoo san tuqna jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Kana sitti dhaabne inshaallah akkas yeroo tuqnu الرحمن الرحيم. Akkas yeroo tuqnu tafsiira isaatu jira jechuudha. Akka carraa ta'e keessa isin yeroo gadi buusu kan afaan Oromoo hin jiru, garuu afaan Amaaraatiin ni jira. Fakkeenyaaf "اهدنا الصراط المستقيم" bakka jedhu, bakka qubni kiyya tuqe sana, "ቀጥተኛውን መንገድ ምራን" jedhe gara gadiitti tafsiira isaa, hiika isaa nuuf fida jechuudha. Inshaallah gara fuuldureetti afaan Oromootiin akka nuuf dhufu abdii qabna. Kana keessaa asumaan baana. Inshaallah gara tasbiihaa dhanna. Tasbiiha yeroo tuqnis kun adkaara adda addaa nuuf fida. Sagaleedhaan itti fuunee akkas akkasitti qara'uu hin dandeenya. "Subhaanallah" jedha. "Alhamdulillah, wallahu akbar, walaa ilaaha illallah, hasbiyallahu ni'mal wakiil, astaghfirullah wa atuubu ilayk, laa hawla walaa quwwata illaa billah, subhaanallah wa bihamdihi, subhaanallah al-aziim" hedduutu jira jechuudha. Inshaallah isa kan akkasitti irraa fayyadamna. Gara du'aa immoo dhufna. Du'aa'ii waa hundaa qaba. Du'aa'ii amma kan waa hedduuti, yeroodhuma waliin jira. Du'aa'iin kun immoo intinii qaba jechuudha. Sagaleedhaan jira fakkeenyaaf kunoo. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، فأكثروا الدعاء. Yeroo akkas jechuudha. Bifa kanaan nuuf hadiisaa fi bu'aa du'aa'ii jechuudha. Kana keessa seenee du'aa'ii barbaadnu dhaggeeffachuu dandeenya. Bakka kana dhufna, adkaara morning kan ganamaa kunoo haga jedhamuu qabullee waliin nu jira. Afaan illee jechuu dadhabne kun sagalee kanatti buunee dhaggeeffannee waliin jechuu hin dandeenya jechuudha. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. Eeyyuu, isa kana akkasitti itti fayyadamnee yeroo isaati wajjiniin dhaggeeffachuu hin dandeenya. Bakka hadiisaa dhufna. Hadiisa yeroo dhufnu, subhaanallah, kitaaba kana hunda of keessaa qaba. Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Nisaa'i, Sunan Ibn Daawud, Jaami' Tirmidhi, Sunan Ibn Maajaa, gara gadii Musnad Ahmad, Muwaxxaa Maalik, Riyaadu Saalihiin, Arba'iin An-Nawawii, Al-Adaab Al-Mufarrad, kunoo hedduutu jira. Al-Hadiis Al-Qudsii tokko tokko kunoo keessa seenee ilaallee baaba baaba qaba jechuudha. Kunoo akkasitti keessa seenee ilaaluu hin dandeenya. Bifa kanaan nuuf fida. Yoo barbaanne kana jijjiiruu isaa ni dandeenya, lightii isaa jechuudha. Fakkeenyaaf kanarra yoo tuqne, kana bifa akkasiitti jijjiirree kan nuuf ta'u irra goonee ilaaluu ni dandeenya. Hundumtuu akkasitti qaba jechuudha. Arba'iin Nawawiin illee kunoo, Arba'iin Nawawii hadiisa hundi, hadiisa 42 akka 44 kan jiru asirratti tartiibaan nuuf fida jechuudha. Hundumtuu akkasitti jira. Hadiisa al-Qudsii illee kunoo akkasitti jira. Kitaaba kana keessa seennee dubbisnee arguu ni dandeenya. Jechuun waan barbaannu, waan dandeenyu hunda asirraa argachuu ni dandeenya jechuudha. Gara qiblaa yeroo dhufte, kunoo asirratti illee qiblaa nuuf fidaa jechuudha. Akka qiblaa keenya akkas godhanne, waan lafa keenya qiblaa keenya gara ta'e ilaaluu ni dandeenya. Appilikeeshinuma tokkoon kana qofa fayyadamne as keessaa baanee gara gaaffiif deebii ta'uu deebinu, asitti bifa akka challengeii wayiitiin gaaffiin dhiyaata. Kun asitti jira. Qabxii 1, 2, 3, 4, 5 hanga 5 qaamaanaa kalimatu rijlak asirratti jira. وعجلت عليهم بخيلك ورجلك asitti israarra jira, maal jechuudha. Jarri bu'umaaf dogongoradha. Kana yeroo asitti dogongoras teeksii nu ka'a. Bifa kanaan illee beekumsa keenya illee qormaatuu ni dandeenya jechuudha. Namaa illee ol gaafachuu ni dandeenya. Kee kana keessaa baana. Moreii yeroo dhufnee tuqne, asitti quraana tuqa. Sorry. Moreii yeroo tuqne, kun isa kana arganna. Yeroo kana arganna, asitti al-Islaam jedha. Asitti kunoo hadiisatu jira jechuudha. Audioon kan jiru. القلب هو قائد الجسد وملك الأعضاء. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا وإن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. Okay, bifa kanaan akkas gaddeemnee hadiisa adda addaa achuma jalatti, appilikeeshinuma kana keessa seennee as jalatti argachuu dandeenya jechuudha. Yeroo as dhufne, Alqur'aan Kariim, Qur'aana sagaleedhaan ni arganna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. As keessa deemnee illee kan barbaanne dhaggeeffachuu ni dandeenya jechuudha. Qur'aana, siiraa, asirratti siiraa adda addaa nuuf dhufa. Asirraa siiraa adda addaa dhaggeeffachuu ni dandeenya bifa viidiyootiin jechuudha. سؤال وجواب, gaaffiif deebii adda addaa illee kun ni jira. Asirratti gaaffii, asirratti deebii waliin jira. Gadi buunee kan barbaanne irra buufannee dhaggeeffachuu ni dandeenya jechuudha. Asirratti azkaara, zikiriin maal akka ta'e nuuf hima, kunoo bifa kanaan jira. Azkaaruu fi salaatii waan adda addaa jira. الأدعية, du'aa adda addaa illee ni jira. Kunoo maalummaa du'aa illee akkasitti viidiyoodhaan ni arganna. قصص الإسلامية, seenaa islaamaa illee as keessa seennee argachuu ni dandeenya jechuudha. Asirratti illee barreeffama ergaa addaa qabu akkasitti nuuf ni fida. اللهم في هذا المساء waan adda addaa irraa argannaa jechuudha. Jala seennee ilaala, appilikeeshinuma kana keessa osoo hin bahin jechuudha. أقوال الحكم, jechoota nama beekamaa, kun asirratti illee bifa akkasiitiin ni arganna. Kana hunda kan argannu appilikeeshinuma kana keessaa waan ta'eef, asirratti illee yeroo deebine, kunoo kaalandariin guyyaan ni jira. Asirratti yeroo deebine, maqaan rabbii ni jira, hiika isaa wajjin afaan Ingiliffaatiin. بارك الله فيكم, appilikeeshina kana gadi buufadhaatii itti fayyadamaa ergaan jedhuun qaba. جزاكم الله خيرا وأحسن الجزاء. السلام عليكم.